Malee isinii miti. Yoo badiyyuu qabaadhe jechuu kiyya isinii galeemi. Wanti isin naa gootanis wanti isin na gootanis hin jiru isinii galee bushtiiwwan. Mirga kiyya na fakkaate. Akka nama ofii na uumtanii godhattan Rabbiin na uume homaa nan goone isin dhiisaati jechuudha. Rabbiin fayyaa guutuu wajjin na oofaa jira. Isin garuu osoo fayyaan kiyyaa fi like nyaataa dhugaatiin kiyya harka keessan jiraate guyyaa takka tubboo kiyya cuftan. Garuu Rabbi akka namaatii miti isinii galeemi. Hin beeka yaa Rabbi, maaliif hin beekne? Hin beeka, Rabbii na uume hin beeka, maaliif hin beekne? Ufna seetan moo? Akka sheekaa of hin godhinaa shi. Hinaaffaatu akkana isin godha. Wallaahi awwaa isinitti balleesseetii miti. Ani Oromoo irraa hagattii tan hir'iseetii miti. Isinii galee ani wanti Oromoo godhus hin jiru. Wanti Oromoonis naa godhu hin jiru isinii galeemi. Hin jedha. Isinii galeemi. Fayyaan kiyya isin harka hin jiru. Nyaataa dhugaatiin kiyya isin harka hin jiru. Immoo Rabbitti dabarsee isin kennee jira hunda keessan. Wallaahi nama maqaa kiyya kaase takkitti takkitti hin dhiisuuf. Takkitti jechuudha. Rabbii ingidii nama na maqaa kiyya dha'ee na hamate ana malee Rabbiyyuu dhiisuuf hin danda'u osoo istigfaaraa godhaa oolee jechuudha. Keessan tarree baay'ee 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 isin jalaa obse wallaahi erga qaataati wanni isin hin galchine keessa galtanii marqitan gin keessa tartan amma keessa tartan muluma muluma jechuudha. Wallaahi erga kaleessaatii isin jalaa obse, isin jalaa obse, isin jalaa obse, isin garuu keessa tartan baay'ee keessa tartan. Wanti isin naa gootan takka isin jiru, wanti anis isinii godhu tokko isin jiru. Oromummaa keessan fudhaa of feetan kaastanii ba'uu hin dandeettan. Hinaaffaa tokkanatti isin nyaataa jira. Ani yoomuu hamileen kiyya hin cabu isinii galee macheen bihoon. Hamileen kiyya isiniif jecha yoomuu hin cabu wallaahi. እና akka wanta badaa isiniin jedhu yookiin immoo akka jecha badaa afaan keessan baasuuf fonnaan jedhina sanuu immoo nama ajaa'ibdan. ምንድን ነው hagana hagana muluu isinitti ulfaadhe jechuudhaan wallaahi hagana ajandaa waan ta'u natti hin fakkaatu. Kun jabina kiyya agarsiisa malee laafummaa kiyyaa miti isinii galee. Jabina kiyya agarsiisa. Ani mirga waan fedhe godhuun qaba, mirga namummaa jechuun mirga oromummaatiyyuu miti. Mirga namummaa waan fedhe godhuun qaba. Waan fedhe. Diqaalaa kararra dhalaa deemaatu isin galche. Heerumuu miti waan fedhe godhuu mirga qaba na fakkaate. Baga ajjeese kootaatii gumaa narraa kafalaa ka. Kootaatii gumaa kafalaa narraa. Bushtiidhaan. Hin dhiqu an distii immoo never ever distii dhiqu. Isinii galeemi yoomuu hamileen kiyya isin cabu isin waayettaniif. Dirqamaan distii fattagaatiin live isinii seenuu qaba hin seenu yoomuu. Hamileen kiyya isin cabu ምንም homa takka jecha keessaniif wal ulfoofte illee ettanii beektan isinii galeemi har'aa miti isin waggaa har'aatu akka mataa kiyya ol qabadheen deemna gootaniirtan never. An ummata oduu kanaaf hamileen kiyya daqiiqaa takkaaf hin cabu wallaahi. Ammayyuu kan deebii kana isinii kennu wanna isin over taatanii wanna over haasoftaniif isinii galeemi. Kootaati gumaa kaffalaa yoo ajjeese. Keessa waan albaatan isinitti hin fakkaanne gara diimara. Seeruma nadhoo biyya Arabaati. Dhiiraa fi nadhoolleen takkama warri biyya Arabaa jechuudha. Wal geettanii mana ijaazaatti cuqqaalamtanii waan nama haasa'u malee min taaqaallachu sijjammar. Namni hin jira Dubaayin keessa sijjammar nadheeruma Dubaayii keessaati marti keessanuu jechuudha. Warroonni as jalatti afaan bantan. Hidha tana narraan buustan guyyaa takka takkittiin isii bakka takka na argite maqaa kiyya kaastee waan aan jetteen beektu ishii kabajjee mataana jalaa qaqqabattee na bira tarti marti isiitu. Takkittiin isii bakka takka na dubbatteen beektu warri as jala afaan banu martu jechuudha. Wallaahi dhiira ta'e dubartii ta'e guyyaa takka guyyaa takka waan aan jedhaniin beekan hin deema. Kabajaan deema bakka waamame. Gin guyyaa takka akka loljaanii na laalanii beekan. Warri as jala afaan banu martu guyyaa takka waan aan jedheen beeku. Mikniyaatum ofii kiyyaan socho'aa waan ta'eef jechuudha. Dolche takka naa gootanii hin beektan. Saamunaa naa bittanii hin beektan. Afaan banuu miti jechuudha. Gara diimarti. Akkana ganaa guggubattan ganaa akkana guggubattan hamileen kiyya tanaaf gadi hin cabu. Sijjamar biyya Arabaa kunuu naanuu malu ishee gara diidhan. Maal namaa godha hiyyeessi hiyyeessa bakka daha daha no. Mee wallaahi ijoolleen Oromoo jechuudha. Intala kana waan isiin haasa'u hundi isaa jala deemaa ilaala. Dulloonni ammoo akka Suudaanii fi Bangaalee jala deemtu nama jala dhuftanii hinaafa akkanas godha. Hinaafaan nama baalagee irraa maanna qaban. Isiinuu harmallaan qaama ofii gurgurataa jiraachaa jirti. An hinaafaan nama akkanaa irraa nan qabu bara. Osoo ni hinaafa ta'e nama akka Miskii Mangii, nama akka Meekee Ooroo argitee nama akkasii sanii ni hinaafa. Osoo ni hinaafa ta'e tana harmallaa maqaa nu balleessitee maqaa isiitiif namni nu arrabsu jechuudha. Waliin nu qabee hunda keenya maalirraa hinaafan? Sanittuu hin bareeda hin bareeda kafuulli isaa kosii fakkaatu nama jaalata minaamin jedheetiin ijoollee keegaa jechuudha. Ati eessa si jira? Bar kunii fi afaan kee waliin beekamu. Afaan kan kee kun subhaanallaahi as jira. Ati isa kana hin qabdu jechuudha. Maal keessi jaalatan dhommoqaa? Hin haasaa deemiti mana madaamii gali rakkadhe isiniin jedheeraan dhiqaa isinii keessanii isinii fuyyuun tarre dhiira qallabaa isin dhiira qallabaa isin uffatta gaatiniin dhiira qallabaa nee እንደዛ አይደለም annan baay'ee of jaalatu nan baay'ee ofiif kabajaa qabu isinii galeemi. Artificialii ta'e maalii ta'e sun dhimma keessanii miti biizinasii keessanii miti isinii galeemi. Dhimma isin ilaallatu miti qarshii kiyyaan bitadhe isinii galee minim wanti isin galchu takka isin jiru wanta kiyya naa seenaa. Akka isa mana ijaazaatti irra zooruu dide. Anchi nesh garad lammaኝ. Mana ijaazaatti irra zooraa isin kadhachuu dide mana ijaazaa kaanii kaanii waan akkasii miti never dammoo akkasii isin ta'u never jechuudha. Hojii keessaniin guggubattan malee. Suudaanis Baangaalii jalaayyuu qabataa harkaniimi. Warra mana ijaazaa keessatti dhiira 10 jala gangalatutu akkasitti maqaa nyaatuuf deema. No! Tiktookii namni banee natti kenne takkas hin jiru isin galee. Namni tiktookii banee natti kennes hin jiru. Namni kana godhiin sinaan jedhe hin jiru isin galeemi. Garadii biyya Arabaa maal fiddan? Antaam warruma Dubaayin keessa jiru warri afaan banu kun marte jechuudha. Kaayyoon qabdeetta yoo waan uffadhu yoo kaayyoon qabdu. Kaayyoon keessan dhiira qallabuudhaan laayikan dirqama akka keessanii dhiira qallabuu qabamoo? Maaltu isin galche waan kiyya? Mana gabbaachu mindaan haa gafaltammoo? Tish bushtii wucii kasi sir lammaኝ ብዳታም እሺ maal kana maa gootan dhabdan afaan banuu malee jechuun. Wallaahi waan si jammare jechuun ani uumaa kiyya irratti waan na afoo jiru malee waan na duuba jiru hin ilaalu isinii galee of duuba zor jedhee ilaalu. Anee sila qaddamfaachuu wanna isin afoo dhaabbadheef kana mara albaatanii jechuudha. Waan isin caalee argameef waan biraatiif miti. Waan uf duuba wanna nama duuba jiru namuun argu wanna afoo jiru wanna ilaalaa ifu arga namni martu waan bareedu wanna ifee mul'atu malee maal dukkana maaltu arga si jammar ይገባኛል እና dukkana namni argu tokkos hin jiru ifa ifa keessa waan jiruuf ከእናንተ በላይ በርቼ ስለምታይ ani ውበቴ ዱባይ ትዩ አይገርማችሁ ገረዲ መረ ብትለብሱ ራሱ እኮ አያምርባችሁም። isinii galeemi ani ውበtii keessani እኔ እናንተ ውበት ነኝ ዱባይ ፎቹ akka birqiyyee yoonnaatitti naqabachuu qabdan akka daayimandiititti faaraa mara xiree ani isiniin uyyuu malu waa maraan isin caala haasa'uu narraa bareeda waan fedhes godhu jechuu wallaahi narraa bareeda du'ee isin caala gaaddidduun kiyyaa isin caala madaamii tennee kottaa isin qaxaradha hiyyeeyyii mara kana mara wanna hiyyummaa keessan tuqeefimi daha awla ምንም ባረግ ያምርብኛል። አይገርማችሁ? ሞቼ ነው በልጣችሁ ሞቼ wallaahi waan fedhe godhu sunarraa bareeda hin beeka dammoo hinaaftuu mara akka akkanatti qannaa tanaa qal'oo keessattuu nadheen jechuun dhiirru waan fedhes godhu isin caalaa ምን ታመጣላችሁ? maal fiddan? Dheedhii mara uffattan isinirraa hin bareedu waan fedhe isinirraa iyyuu hin bareedu. Du'ee isin caala isinin ajaa'ibu. ምን ነው ሽንቴ ምሪንዳ ነው አልሽ። ከዛም በላይ ነው፣ ሜርኩሪ ነው ሽንቴ። አይገርማችሁ? ቀዳማ መራቴ deemaatii rafaa deemaatii rafaa boru ganama hojii madaamitu isin eeggata. Wallaahi wallaahi waan fedhe godhu sun narraa bareedaa barana. Isinoo kan mana ijaazaatti shoggoramtanii jirtaniimi. ክብር አይወድላችሁም። ለዛ ነው isiniin jechuu barbaadeeti ብዙ አወራችሁ። Ani nam takkitti nam meeqaan isin ancaacaaras ni gale nadheen ደግሞ የሆነ የቅናት መንፈስ ani ofirratti waan beekuufi nadheen maraattanii jirtan keessatti ደግሞ nadheen mana madaamii jirtan jechuudha. Wallaahi ani wanta akkasiin godheeti miti hinaaffaa bakka maalumaaf nu caalte warra bar uffata eessaa bitteette ani deebii isinii deebisuu didetuun arrabsa. Uffatuma eessaa bitteettanii waan isiniin deebisin warra na arrabsu bar isin warra meeseenjaraa yoo isin na dubbistanii eessaa bitte eessaa bitte naan jechuuf na gaafattanii waan isin jalaa deebisuu dide warra na arrabsu bar isin. Bakka hinaaffaadha kuni wallaahi hinaaffaa. Kuno bakka kana wanti isinirraa hin dhabne an uffadhu isinirraa bareeda. ምንም ባረግ ያምርብኛል ወላሂ ምንም በቃ du'eetu isin wanni isin caalu na fakkaata. Shaarmuxa shaarmuxa baangaali kanuma kanaan shahaadaa qabattan inshaallah. Akkasii an du'eetu isin caala jechuumaa fi kanama akka namara isinitti odeessu. Nama 1200 akkanaan caaca'ee taa'u caala wanti nama gammachiisu. Isheen kaampaanii kiyya. ፀጉሬ ነው። አዎ ነቆር ጤና kenni. Siin sobe dhiisi. Wallaahi siin sobe. Nadheen maraatte. Wallaahi dhiisi siin sobe. Nadheen maraatte amma nama meeqa taa'een arrabsa si fakkaate nama 1100. Wallaahi. Na asaazantan. Kuni mataa kiyyaa miti. An muslima bakka hin bu'u dammoo isinii galee. Rabbi isaa araaramu maal isinii xabbas nuure gizeenni. Wallaahi bakka ani ምንም አችሉኝም isinii galeemi humni keessanillee ana bira hin ga'u ደግሞ እኔ ጋር መድረስ ስለማችሉ ነው ብዙ ነገር የምትቀዝኑት isinii galeemi. Xabaasaa mochee balxikaalloo du'ee isin caala hunda keessanuu jechuu wallaahi asin jamar nama fakkaachuun barbaadu baraanuu fakkaadhaan aasuudha. እና እኔ እኮ አሱ ነኝ isinii galeemi. Nadheen yaada hinaaffaan akkan isin keessa ta'e natti hojjan malee ሌላ ነገር አይደለም። Isinii galeemi hinaaffaan. እና akkasii nagaan bula an du'ee isin caala hundaafuu. Ummata ta'u bakka isinitti haa tolu. Jaarsa kiyya wajjin deemaa jira. አምሮብኛል። አይ ነው warra jiruu mokkoree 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 gadhiisetu na jala deemee iyyaa bar wayyee maakii yaallasha warra jiruun Dubaay mokkoree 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 biyya kana dulloometu na jala deemee waca. Ani koo du'eetu isin caala waa garmaachuu gaaddidduun tiyyaayyuu isin caalti koottaati gaaddidduu tiyyaan of likka. Wallahi ne dhuguma fataa jedhee jiraadha si jammartu. Waalaikum salaam. Ani biyyatti moo Ameerikaa. Jiruu Dubaayitu isin garafe ani maal isinii godhare? Hiree keessantu isinit dabee. Ani እንደተመቸኝ ነው ሲጀመርም warra jireenyi tumee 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 tumee. ሙስሊም አሰዳቢ ማነው? እኔ የሙስሊም ተወካይ እያደረገኝ jireenya Dubaay tokko kanatti qimmiidee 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 isin gadhiise dulloota haadharoo an kaleessa dhufee bara ትላንት ነው የመጣሁት። ሞጂ warra asitti shamee malee Excuse me, እኔ ኩብዝ ምናምን አይመቸኝም። ስኔ ጋር ላይ no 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 nothing ቶል ቦሎኪ ገረድ ያ በእኔ ቤትማ ፈታ ብያለሁ። የ40 ቀን እድላችሁ ነው። አኒማል ሲኒፋ ጎዱሬ hinaaffan sin godhe dulloota. Yaa natti tole. Maal namaa godha hiyyeessi hiyyeessa bakka daha daha ነው. Mee wallaahi ijoolleen Oromoo jechuudha. Intala kana waan isiin haasa'u hundi isaa jala deemaa ilaala. Dulloonni ammoo akka Suudaanii fi Bangaalee jala deemtu nama jala dhuftanii hinaafa akkana si godha hinaafaan nama baalagee irraa maan na qaban isiinuu harmallaan qaama ofii gurgurataa jiraachaa jirti. An hinaafaan nama akkanaa irraa nan qabu bara osoo ni hinaafa ta'e nama akka Meskii Mangii nama akka Meekii Ooroo argitee nama akkasii sanii ni hinaafa osoo ni hinaafa ta'e tana harmallaa maqaa nu balleessitee maqaa isiitiif namni nu arrabsu jechuudha waliin nu qabee hunda keenya maalirraa hinaafan sanittuu hin bareeda hin bareeda kafuulli isaa kosii fakkaatu nama jaalata minaamin jedheetiin ijoollee keegaa jechuudha. Ati eessa si jira bar kunii fi afaan kee waliin beekamu afaan kan kee kun subhaanallaahi as jira. Ati isa kana hin qabdu jechuudha. Maal keessi jaalatan dhommoo.